akkasumas immoo namoonni ga'ee garaagaraa qabanii dhibee HIV irratti ammas maal gochuu qabu jettanii nu gorsitume namoonni akka dhuunfaatti akka dhaabbata institutionittis akka miidiyaattis maalitu goonee gaariidha dhibeen kun akka inni ol hin daballeef. Ijoollee saafela warra ta'aniif barsiisuudha. Isaaniidha amma gaaffiin fakkeenyaaf hubannoo yookiin kaka'umsi kennamaa ture. Bu'uu isaatii fi kan saaxilaman warra saafela ta'an ijoollee dargaggeessa. Kanaaf isaanii hubachuu qabu. Akkaataa inni itti darbu quunnamtii saalaa kan hin barbaachisne gochuu. Fakkeenyaaf otuu gaa'ela hin uumin quunnamtii saalaa nama adda addaa wajjin gochuu. Gaa'ela keessatti amanamuu dhiisuu. Isaan kan kun yookiin immoo of eeggannoo malee gochuuni dhukkuba kanaaf nama saaxilu wanta qara qabu nama wajjin qooddachuu. Isaan kun nama saaxilu waan ta'eedhaaf akkaataa dhukkubi kun itti daddarbu baruudha. Maaliif kun dhukkuba ofirraa ittisuutu danda'amanii dhibaa'ummaa yookiin dadhabina nama sanaatiin kan yookiin qormaatatti dhufuuni kan namni sun ittiin qabamee lubbuusaa yookiin maatii isaatiif rakkoo ta'uudha waan ta'eedhaaf. Namoota gurguddaan deebisanii yaadachuun barbaachisaadha. Haala yeroo inni keessa ture, yeroo inni baay'ee ol ka'ee nama miidhaa ture sana, waan haala ture sana yaadachuun barbaachisaadha. Namoonni sun dhuunfaa duwwaatti miti kan miidhamaa turan, maatii isaanii miidhamaa ture, ijoollee isaanii miidhamaa ture. Hawaasi naannoo sanaa yookiin siistemii ture irratti illee namoota baratanii ogummaa gaarii qabaatan dhukkuba sanaan yeroo dhabaa turre waan tureef sanallee baruun yookiin deebisanii yaadachuun barbaachisaadha. Dhaabolee jiran yookiin institution warra kan mootummaa ta'anii kan dhaabbilee fayyaa yookiin immoo miti mootummaas ta'anii isaanis akkuma sila kaasuu yaallee haala hubannoo uummataa sana wanta dhukkuba kanarratti jiru deebisanii yaadachiisuudha. Akkuma sila jenne sababa koronaan dhufee fi namni waan biraa irraanfachaa jira waan ta'eedhaaf deebisanii yaadachiisuun gaariidha. Yeroo fakkeenya wacee ala jiru mana keessa waan jiru namni eeggachuu qaba. Isa jedhudha. Amma fakkeenyaaf naannootti yoo jeequmsi wayii uumame namni waan mana jiru dhiisee balbala toon cufin illee ala bahee waan ta'uu danda'a mana saaxilee jechuudha. Kanaaf koronaa kanas akka sanatti ilaaluun nurra jira. Mana eeggachaa naannoo waan jiru eeggachaa of eeggachaadha jechuudha. Of eeggannoon waa'ee dhukkuba kanaatiifis godhamuu waan qabuufi dhaaboleen jiranii uummata hubannoo isaa dabaluu irratti yookiin deebisanii yaadachiisuu irratti kaka'umsa uumuu irratti barnoota kennuun barbaachisaadha jedhee yaada. Egaa manneen yaalaa garaagaraa keessatti post exposure prophylaxis kan ittiin jennu akka kennamuu dhiisee kanaan dura namoonni kondomiitu citee akkas dhiigatu natti namee nan ciniinamee nan waraanamee jedhanii gaafa deemanii post exposure prophylaxis hammi ta'e kennamaa ture. Qorichi kanaafis fandiin xiqqoo ishee hir'achaa dhufeera. Mee karaa kana maaltu jira akkasumas immoo eeggannoon hin gochuu qabnu hamma maalitti deemuu turre jira sababiin isaa HIV nama akka dura fandiin baay'ee itti argamaa hin jiru. Mee kanarratti maal nuun jettu? Eegaan amma akkuma sababitti kan nuyi kaasne iyyuu tokko amma haalli hubannoo isaa maaliif hir'isne isa jennu fandiin yookiin gargaarsi karaa biyya alaa jiru tarii hir'achuu isaatu rakkoo kana fide ta'uu danda'a. Egaa akkuma jenne sila qorannoo barbaada kuni garuu kun sababa tokko inni mayyaan. Inni post exposure prophylaxis kunis sanarraa addan ta'u sababa tokko ta'a. Maaliif qorichi kun yeroo doonariin jiru yookiin gargaarsi yeroo jiru dhufeetu tola kennamu waan ta'eedhaaf gaafa gargaarsi sun dhaabbatu garuu bajeta barbaada akka biyyaatti. Kanaaf bajeti immoo yeroo kennamu wanta darabee qabsiisan yookiin wanta ittiin dursantu jira. Priority setting jira. Kanaaf kam irrattitu irra xiyyeeffannoo kennina waan jedhu jira waan ta'eedhaaf gara fakkeenyaaf attenshiniin xinnaa bakka jiru post exposure prophylaxis kanarratti tarii dhiibbaan uumamuu danda'a jechuudha. Kun garuu maal nutti argisiisa namni eeggannoo gochuu qabaadhuma. Maaliif inni imma kondomiin citee maal kuni eeggannoodhuma barbaachisa. Jalqaba isaa gaan akkuma sila jenne ABC'n sun abstinence of ittisuu yookiin immoo amanamuu ta'uu
Inni sun egaan inni siin kondamiina. Egaa sadarkaa sadaffaatti dhufe jechuudha. Inni amala warra kan of to'achuu erga dadhabneeti. Kanaaf namni xiyyeeffannoo gara of eeggannootti. Kun amma dhukkuba amma koronaa jennu wal bira qabnee yoo ilaalle of eeggannoon kan sanaa salphaadha. Amaluma ofii of to'achuu sirreeffachuu of to'achuu danda'uudhumadha. Of to'achuu danda'uudhuma. Sanaaf namni harka caalaa of eeggannoo. Ogeessa fayyaa yoo ta'e marfeen na waraanee ta'uu danda'a, limmoon na waraanee ta'uu danda'a garuu egaan waggaa baay'ee keessa darbaa jirra waan ta'eedhaaf waa'ee HIV kana of eeggannoon barbaachisaan godhamuu qaba. I think waan innis jira natti fakkaata warri limmoo kennan yookiin marfee kennanii procedure isaanitti kennan jira. Sana sirriitti hordofuun barbaachisaadha. Barbaachisaa ta'a jechuudha. Baay'ee galatoomaa. Egaa namoonni HIV qabanii mucaa godhachuu yeroo isaanitti barbaadan ni jira. Kanaaf yeroo tokko egaa parsantiin baay'eensaa HIV irraa mucaa firii ta'e godhachuun akka danda'amutti kan saayinsiin kaa'amaa jiru. Garuu namoonni mucaa godhachuu barbaadanii kanneen HIV qaban abbaa manaa fi haati manaa HIV qabanii mucaa godhachuu yoo barbaadan maal gochuu qabu? Egaa inni kuni bakka jiran sana mari'achuun barbaachisaadha. Maaliif sadarkaa isaanirra jiran murteessaa ta'a waan ta'eedhaaf yeroo ogeessa fayyaa iddoo sana jiru wajjin mari'achuun barbaachisaadha. Lammataa hordoffii qoricha isaaniitiif godhan sana sirreessuun barbaachisaadha. Hordoffii mana yaalaatti godhan sun waa'ee ulfaa sanaaf iyyuu barbaachisaadha. Akkati jette gaanii qoricha fudhachuun suni carraanni gara mucaatti darbu sana baay'ee hir'isa waan ta'eedhaaf. Sana jechuun garuu dhibbaa dhabamsiisaa miti waan ta'eedhaaf. Kun egaan gar tokkoon riskii fudhachuudha. Mucaa barbaada. Wanta dhufe nan fudhadhadhee tutti lixabbaan sun waan ta'eedhaaf. Garuu riskii sana xinneessuudhaaf yoomimmoo sirriidha jechuudhaaf ogeessa fayyaa yeroo sana biratti hordofanii wajjin mari'achuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Baay'een sin galateeffadha Dr. Sanbataa